بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. كوني درسي صدمي شنفة درسي كتاب النحو المحذب المفيد لجميع الطلاب جلوتي. درسي كان درا كيستي شعري نزه الطرف في محاسن شرح جت تقرتني طالبني شيك إساني فارس تقريضات اتون يصير رايي جنة دبني تره isiisantu taqriidaata faaruu darasichi gartanii caalima sheeka ofii faarse isii gara ma'anaa irraa laallee turre. Amma immoo iraaba yookaan lima buniyaa laalla. Nazzih kalimatan kalimatan jechaadha. Nazzih nazzih xarfa jedhe. Nazzih jechuun tun amma kalimaa takka. Kalimaan arabaa sadaygaa sadan ismii ficlii harfiidha. Sadan keessaa nazzihiin kun eessa gala yoo jedhani, ficlii keessa gala jechaadha. Harfiillee miti, ismiillee miti, ficliidha jedha. Alaamaan ficlii tahuu isaa yookaan mallattoon ficlii isa gootu maalii yoo ka jedhamu ta'e, dalaalatuhu ala xalabi وصلوحه لدخول ياء المؤنثة المخاطبة. mallattoo lama qabaa asitti amma waan ficlii isa taasisu jechaadha. Tokkoffaa, xalaba irratti qajeelchuu isaati. Xalaba jechuun barbaacha irratti, waan tokko barbaacha jechuun namni tokko yoo nama tokkoon waan kana godhi jedheen waa irra barbaada jechuudha. اضرب yoo jedheen rukuti, yookaan immoo اقرأ, qara yoo jedheen qaraatii irra barbaada jechuudha. Akka inni qara'u irra barbaade. Kanaaf دلالته على الطلب, xalabuma irratti gartanii qajeelchuu kanatu ficlii taasise jechaadha. Maaliifi xalaba jechuun kun waan gocha wahiiti, waan raawwatamu, waan hojjetamu waan taheef hojii irratti akkasitti qajeelcha. Qajeelchee jennaan ficlii tahuu mallattoo tokko arganne. Lammanni immoo وصلوحه toluu isaati لدخول ياء المؤنثة, ya'iin mu'annasaa, ya'iin dubartii irratti qajeelchitu, ya'iin dubartii irratti qajeelchitu sanuu dubartii itti haasawan, ta nama bira jirtu, ta fagoo jirtuu miti, ta nama bira jirtu, ta itti haasawan, ya'ii san irratti yoo qajeelchite, qajeelchuu isaatu ficlii isa taasisaa jenna. Akkami sun yoo jedhan, نزه, nazzihima kana irratti nazzihii jechuudha. اضرب jedha, اضربي jenna ya'ii dhumarra jirtu tana. اقرأ ka dhiiraa, ka dubartii اقرئي jenna ya'ii dhumaa tana. Ya'ii mu'annasa mukaaxabaa jedhamti. Ficliin tokko ya'ii tana yoo qeebale yookaa qeebaluudhaaf tole, ficlii tahuu isaa hubannaa jechuudha. Mallattoo ficlii isa taasistu keessaa isa tokko jechaadha. Ficliin meeqatti qoodama yoo jedhan, sadihi, sadan: maadii, mudaari'a, amriidha. Sadan kana jechaadha ficliini. أفعالهم ثلاثة لا رابع، ماضي وفعل أمر والمضارع jetti kaalfiyyaalleen irrasi. أفعال isaanii sadihi, ماض وفعل أمر والمضارع وجلا. Sadan kana akkuma zamanni nu sadan sadiin ala hin jirre, ficliilleen hojiilleen sadan kanaan ala hin jiru jechaadha. Maadii jechuun ka kanaan dura dabre, yeroo nuti amma keessa jirru kana dura ka dabre. Dura jechuun kalaa'uufillee hin tola, fagaatuufillee hin tola, jiddu jireessallee haa ta'u. Erga gartanii kowniin kun, makluuqni kun argamirraallee haa ta'u, gartanii uumama nabi aadamirraallee haa ta'u, yookaan ammoo kaluullee haa ta'u, lahzaa takkas haa ta'u jechuudha. Gabla gartanii zamana nuti amma haasaa jirru kana keessa dura wanti dabre maadima jedhama jechaadha. Gabaabinnaan dheerinna zamanni dheeratuun wanti maadummaarraa isa baasu hin jiru. Hundaahuuf keessa galfata. Mudaari'aa jedhe tokko. Mudaari'a jechuun ka haala waa lamarratti, zamana lamarratti qajeelchu. Zamanni lamaan zamana amma keessa jirru. فعل يدل على حدث الحال والاستقبال, zamana amma keessa jirru kanaa fi fuuldura, ka fuulduraallee qabataa jechaadha. Fakkeenyaaf يضرب yoo jedhe, يضرب amma rukutaa jira, amma ni rukutaa jechuufillee hin tola, hin tayaa jedhan, hin mala. Yookaan immoo fuulduratti يضرب, boru hin rukuta jechuu, booda sa'a tokko booda rukuta jechuufillee hin malaa jedhan. Maaliif isatu gartanii hadasa yookaan fi'lii Haala amma keessa jirruu fi istiqbaala irratti qajeelchu waan taheef jechuudha. Sadaffaan wa amrun ajajaa jedhe. Ajajni immoo fi'lu yadullu alaa hadasi istiqbaali faqat. Hadasa istiqbaalaa qofa irratti, ka fuulduraa qofa irratti ka qajeelchu jechaadha. Dhayyib sadii eega jettan keenna kunoo nazzih jedhe. Nazzih jedhee jira. Nazzihin kun eessa gala? Maadii moo mudaari'a moo amrii? هذا من ذلك ما أنا أمر، أمر أمري الآجل في الأمر hojii ajajaati jechaadha. أمر من استعلاء وعكسه دعاء وفي التساوي فالتماس وقعا jedhe. Ajaja kun amma nazzih jechuun kuni ajaja jedhan. ما علامته? Mallattoon isaa maali? Mallattoon amrii fi'lii keessa reefu fi'lii tahuu isaa mallattoo lama arganne. Amma ammoo fi'lii keessaahuu sadan keessaa amrii tahe, amriin amrii tahuu, fi'lal amri tahuu isaatiif mallattoon maali jedhe. Maali sun? دلالته على الطلب ma jedhanii, xalaba irratti qajeelchuma isaa kana ma'naa laalanii xalaba irratti, barbaacha irratti qajeelchuu isaa kanatu fi'lal amri ta'e isa taasise jechaadha. Amrii achirraa arganne, ajaja ta'uu achirraa arganne jechaadha. ما حده jedhe. Tacriifni isaa hoo ishi? Fi'lal amriin tacriifni isaa maalii jedha. Jawaab: ما دل على حدث الاستقبال فقط. Hadasa yookaan gocha raawwatamu ka fuulduratti ganaa raawwatamu irratti waan qajeelchatu, yookaan fi'lii qajeelchatu, yookaan kalima lafzii qajeelchatu fi'lii amrii jedhamaa jedhe. طيب, mutasarrif immoo jaamida? Mutasarrif jechuun kasarrafamu jennee jirra kanaan dura. Maayajii tasarrufni kuni haga sadihii irra, aqalliin isaa sadihii, achi ol baay'inaan illee haga saddeetii torba in deema. Mutasarrif yoo jennu, fakkeenyaaf نزه ينزه تنزيها jennee akkanatti haga sadihii masdara sarrafuu dandeenya, gara gaggalchuu jechuudha tasarrufa jechuun. Jaamida jechuun ammoo aksii isaati, ka hin sarrafamne jechuudha. Akka fakkeenya تعالى ka dabarsine san, akka بئس, akka ليس, kunniin fi'lii jaamida, fi'lii hin sarrafamne jechuudha. Hin sarrafamne yoo jennu, gabaabinnumaan ka mudaariin isarraa hin argamne, ka masdarri isarraa hin shaqqaqamee hin argamne jechuudha. Egaa fi'liin tokko argamee mutasarrifi moo jaamidii jechuullee irraa gaafatama. Waa afur afurtu irraa gaafatama jennee jirra. Kuni keessaa mutasarrifi, nazzihiin kun mutasarrifii jedha. Eeshi, akkamitti sarrafama jennaan, نزه ينزه نزه تنزيها فهو منزه ومنزه. Amma meeqa sarrafe jechaadha? Sadi, afur, jaha sarrafe jechaadha. Nazzihin, نزها فعل الماضي ده, ينزه فعل مضارع, نزه فعل الأمر, تنزيها مصدر, فهو منزه اسم الفاعل إساتي مفعل اتقلا, ومنزه كلمان اسم المفعول كوني غراغرمان إساني زاين فتحت قرأوا في كسرات قرأوا jecha. منزه, منزه jenna jechaadha. معلم, معلم, مقرب, مقرب, akkasii اسم المفعول fi اسم الفاعل jechaadha. Jaha jaha akkanatti sarrafamaa jedha. Eshi, taammi moo naaqisii jedha. تام أم ناقص? Taammi moo naaqisii? Ficiliin tokko takka taammi taya, takka naaqis ta'a. Taammi jechuun kanaan dura dabarsinee jirra, waan gartanii mafcuulatti geeffatu, faayilatti geeffatu jechaadha. Marfuuca isaatti jechuu, faayila jechuun marfuuca isaa sanitti ka geeffatu, ka mansuuban barbaadanne jechuu, ka ma'anaan isaa marfuucuma isaati irratti yookaan faa'iluma isaa sanirratti guutamuu jechaadha. Naaqisni ammoo marfuuca isaa sanirratti hin guutamu. Marfuuca irratti hin guutamu. Mansuuba barbaada ganaa jecha, kalimaa sadaffaa barbaada jechaadha. Akka كان fi akhawaata كان. كان زيد قائما jedhe. كان زيد قائما har'a maal ta'e? كان زيد bichaa jenne. Zeydunii kana har'a marfuucni isaa zeydunii kana irratti ma'anaan isaan guutamne. Zeydi tahe jedhe. Maal tahe? Wanni inni tahe hin beekamne. Kanaaf mansuubatti geeffata. Haga mansuubni isaa dhufutti, قائما jechuun sun haga dhufutti, ma'anaan isaa lafa hin gahu jechaadha. Garaagarummaan taammii fi naaqis kana fakkaata jechaadha. وبالله التوفيق.